Nagaan isiniif haa ta'u. Fageenyaaf dhiyeenyarra kan jirtan. Dhiiraaf dubartoonni. Amantaa kam keessallee kan jirtan. Waaqayyo bara keessan eebbisoon obboleessa keessan barsiisaa wangeelaa Abdoodha. Akkasuma obboleeyyan cinaaf bitaa fi mirga koo jiran maqaa isaanii in ibsu. Eenyu jedhamtu? Anillee hojjetaa wangeelaa isheetuun jedhama. Hojjetaa wangeelaa isheetu jedhamu. Barsiisaa Fayyisaa jedhama. Barsiisaa Fayyisaa jedhama. Wanni irratti haasa'uu barbaannu waa'ee kabajaa fi jaalalaaf safuudhaan wal qabatee irratti dubbachuu barbaanna. Achi dura garuu YouTube Abdoo Jaarroo jedhamu subscribe godhaa. Akkasuma viidiyoolee kanaaf kan biroolleen immoo like godhaa, comment godhaati. Jalqaba jechuun barbaada. Iddoo garagaratti namoonni jaalala durii qabu ture. Amma osoo hin ta'in dur namni jaalala waliif qaba. Kiristaanni fi Islaamni walii wajjin hin jiraata. Boo'a waliin qoodata, gadda waliin qoodata, gammachuuf cidhas waliin qoodata ture. Amma garuu baay'een argamu. Maal irraa kan ta'e maal irraa ka'eeti amma gadda waliin qoodachuu keessatti baay'ee walirraa fagaata. Gammachuus walirraa qoodachuu keessattis baay'ee walirraa fagaata. Isaan keessaa mee tokko haa kaafnu. Yeroo ammaa kana keessumaan gara naannoo keenya Arsii keessatti namni tokko nama tokko jalaa yoo du'e namni akka achi hin jiraanne awwaalanii akkuma achiin gara duubaatti galan waliin hin boo'inaa jedha. Namni yoo boo'ee isaan boo'inaa jedhanii boo'uu wal dhogganii utuu garaan isaa gubatu deebee gala namni sun. Utuu gadda keessa isaa baasee nama sanaaf hin boofne hin dhoggu. Dur walii boo'a. Boo'uu qofaa miti. Oromoon dur intiin ubbucci maalii waan jedhamu kan waan facoo jedhama. Waan qoreetii wal jaalala guddaa walii qabaachuu irraa kan ka'e wal bocuuf bocu. Hin boo'u imimmaan dhangalaasee gangalatee walii boo'a. Amma naaf bahee bakka boo'a ebaluu dhaqeeraa jedhu. Amma garuu kun hin jiru. Maalidha rakkoon isaa jettee ilaalta? Wanti kun barsiisa dogongoraa keessattuu karaa amantiilee garaagaraatiin kennamu keessaa wal qabata. Keessaa nu fakkeenyaaf eessattii fi maal irratti akka barreeffame yoo hin beekne illee amantii tokko keessatti bakka boo'aa keessattuu mana namni san irraa boqate irraa dafanii dukkaanaan dhaabatinaa jedhan. Namni dukkaanaan dhaabatee waliin bu'a. Dukkaanaa hin dhaabinaa jedhan. Ibiddaan qabsiisinaa jedhan. Nyaata nama bu'aa kana dhufellee nyaata hin kenninaa jedhan. Bu'aa kana gooftaan kenna Yesuus Kiristoos boodarra barsiisan deebanii nu ibsuu danda'anii nama du'ee boo'ee jira. Iddoo tokko lamaa fi achii olitti macaafa qulqulluu keessatti boo'eetiin jira. Kun walii ba'uun gadda argisiisa. Jaalala walii qabnu argisiisa. Tokkummaa walii qabnu argisiisa. Bootti kun hin bade maalirraa kan ka'e? Maalirraa kan ka'e? Deettutu dhufaa, nama ulfaatutu dhufaa, nama dhukkubsatutu dhufaa. Kun bu'aarratti bu'aan biraa hawaasa keenya irratti dabalee jira jechaadha. Kun maaliif akka ta'e yaada keessan akka itti kennitaniif gamanumaan isinii ibsaa jechaadha. Yaadicha isaa isinumaaf dhiifna jechuudha. Yeroo tokko mucaan tokko maatii keenya hin du'e, Keeniyaa keessatti du'e. Yeroo inni du'u obboleessi isaa Islaamadha. Baay'ee nama barateerudha. Anis akka tasaa guyyaa sanachi jira. Dukkaaniin hin dhaabamu jedhan. Bakka nuti dukkaaniin hin dhaabnu dhoorgaadhaa jedhan. Eessatti dhooggamee jedheen mucicha qara'ee kana gaafadhe. Quraana keessaa bakka dukkaaniin dhaabinaa jedhame eessi jira jedheen gaafadhe. Wallaahi hin argine naan jedhe mucaan. Silaatii isinis itti yaada. Kaleessa Oromoo waliin jaallatti, waliin nyaatti, wal gargaarti, waliif bootti, wal awwaalti. Amantaaf kutaadhaan gargar qooduun hin jiru. Kun kana wal qabata. Isin itti yaadaati. Akka kitaaba keenya qulqulluutti gooftaan Yesuus Kiristoos gaafa magaalaan Yerusaalem diigamte hin boo'ee jira. Gaafa Alaazar du'e obboleeyyan isaa bira gaafa dhaqu Maartaa Maariyaamin gaafa argu yeroo Maariyaam jilbiifattee Yohaannis boqonnaa 11 irratti gaafa isiin jilbiifattee gooftaa utuu ati jiraatte taate gaafa isiin jette hin boo'e eessatti awwaaltan jedha. Silazii waliif boo'uun hin dhoggamne.
waliin taa'anii waliin nyaachuu wal dhorguun hin dhoggamne Oromoonis hin dhorgine adhammo maal akka ta'an hin barre isinitti yaadaa. Gooftaan isin haa eebbisu. Ani mee waa'ee tokko isinii kaasuu barbaada. Waa'ee safuu. Amma utuu amantaa qabu keessumaan gara Oromoo bahaa kana yoo ilaaltu maalii haadha keetii jedhu safuu cabsu. Namichi utuu bira jiru gara haadha arrabsu. Yeroo tokko dhiifamaa dhaggeeffattoota keenya jecha kanatti fayyadamuu koof ani mishineerii ture hojii wangeelaa hojjechuudhaaf Sumaalee keessan ture. Namichi tokko nama guddaadha. Uffata dheeraa qamisii kan uffatee jira. Akkana naan jedhe. Afaan Sumaaleetiin wayyadaa jedheen kaan isitti guutaa warri afaan san beektan. Haadha kee akka isaa godhan jechuudha. Eessaa dhufee keessumaan karaa baha Oromiyaa kana yoo ilaaltu utuu namichi bira jiru haadha arrabsa. Amantaa qabdaa yoo jette amantaa ni qaba. Garuu safuu cabsa. Maalirraa kan ka'e jettee yaadda? Kunii fi qaama isin kaaftan kana wal qabatee waan baay'eetu jira. Kan safuu kan namni akkaataatti guddisaa naannoo garagaraa irraallee haa ta'u namni aadaa laalaa aadaa irraa barataa waan kaleessa safuu ta'e silaa dhiisuu qabaa. Garuu wanti ilaallu waan baay'eetu waan namatti hin tolle argaa jirra. Wanti amma isin jettan kuni naannoo baha Oromiyaa kana qofaa miti. Baha Oromiyaa kana qofaa miti. Iddoo garagaraatitti waan argaatiin jirru kabira waan amma xiqqoo isii waan namatti ulfaatu waan namatti baay'ee ulfaatu aadaa uummata keenyaa keessatti namni akkuma waliigaltee waliin kolfuun waliigalee buluun jiru waliin bu'iinsi jiraata. Harkallee namni walitti taruu danda'a. Haala walitti araarsuuf jaarsummaa yookaan ammoo aadaa keenya uummanni keenya kaleessa ittiin jiraatee dhufe kana keessa gaafa laallu wali araarama namni akka gargar badeen akka ammoo wali bu'isanii ni hafu. Amma garuu maaltu akka ta'ameen beekamu gumaanillee gara biraatti jijjiiramee dhumaan jiru araarri baay'ee ulfaateera sababa garuu hin beeknu uummanni keenya gin aadaa dur jiru san isaan bula aadaa durii san maaltu balleessaa jira ka jedhu waan tokko tokko irratti gooftaan isaa eebbisu kabajamtoota waggaa lamadhaa iddoo tokko tajaajila futuu deemu gurbaan tokko tiktokii irratti si'imi ka barsiisu abdoon si'imi naan jedhe jedhe maalii haadha keetii dhangaltaare naan jedhe sheekiidha maalan si bira jira haadha kee haadha maalii haadha kooti atillee haadha qabda maaf haadha qishineessita akka itti yaaddan keessumaan dhaloonni Oromoo amantaa kamiyyuu qabadha haadha badhaasoo jedhe namichi qoricha kana abbaa badhaasootii bitii galii ijoollee teetiif bitii galii keessumaan abbaa badhaasootiif galii ni jedhe namichi qoricha malaataa inni gurguru keessumaan ijoolleen keenya islaamaa yoo waan xiqqoo jettan maalii kee akkas godhi haadha kee akkas godhi jettan kun safuu amantii natti hin fakkaatu maaltu akka kanatti akka nu balleesse hin beeknu itti yaaduun barbaachisaadha. Tole. Oromoon kaleessaa yoo namni tokko jalaa du'e nama sana gaafa gumaa yoo namni walajjeese gumaa kafal gumaa walirraa baasu. Mitire? Gumaa walirraa baasu. Gaafa gumaa fixatan jedha. Oromoon gaafa goraa diimaa jetti. Gaafa falli falatama. Kormatu qala. Dhiigatu jiga. Warra ajjeesee fi warra du'e gidduu dhiigaan maran, mar'umaaniin maran. Duuti akkasitti hin galle jedhan. Maalidha mallattoon dhiigaa kun eessaa fuute Oromoon kaleessa? Maal jettanii yaaddu? Waanni uumamumaan ilma namaa waan barsiise baay'ee qabu. Isaan keessaa tokko akkaataa gumaa ittiin fixan yookaan ammoo lubbuu nama tokkootiif akkamitti akka gatii baasan. Gatiin kafalamu erga kafalamee xumuramee booda waan hundumaatiif dhuma xumura guduunfaa akka ta'utti
gatiin gumaa nama tokkoo dhiigaan xumurama. Macaafa birootaa irratti dhangala'oo dhiigaa malee araarri hin jiru jedha. Uumamumaanii dur Oromoo waan barsiisee jechuudha. Sabni keenya kana qofa miti. Waan kanarraa fi baay'ee qaba. Amma inni kuni macaafa qulqulluu keessatti Yesuus Kiristoos gatii cubbuu keenya silaa bakka nu du'uu qabnu argaa. Akka nu hin duuneef jecha bakka keenya bu'ee dhiiga nu dhangalaasa. Seera uumamaa keessatti akkana jedha. Lubbuun dhiiga keessa jirti jedha. Lubbuun uumamu tokko. Kanaaf dhiiga hin dhuginaa jedhama caafni illee. Kun kan ta'e maaliif yoo jettani gatiin lubbuu nama sanii dhiiga saniin xumurame yookaan immoo dhiiga saniin qulqullaa'ee jechaadha. Akkasumallee itti dabalee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhiigni isaa fannoo irratti nuuf dhangale sun cubbuu irraa nu qulqulleessa. Akkuma gadoon nama lamaan jidduu jirtu dhiigaan itti qulqullooftutti jechaadha. Saba keenya aadaan keenya baay'een wangeela nu barsiisa. Baay'ee eebbifama gaafii akkana naa kennu keessaniif. Gabaabumatti Oromoo uumamumaa waan ni barsiise. Akkasuma immoo Yesuus Kiristoos illee nu fide cubbuu keenyarraallee nu qulqulleessee bara baraan galanni isaaf haa ta'u jedhan. Bara Tawraatii keessa bara durii bara zamana Tawraatii namni tokko gaafa rabbii walitti bu'e. Gaafa rabbii wal dhabe. Gaafa namni isaa araarsu hin jirre. Namni sun dirqama maal fida ture? Horii mudaa hin qabne. Horii asxaa hin qabne jette Oromoon Harargee. Asxaa jechuun mudaa jechuudha. Horii fidu. Horiitu gorra'ama. Dhiigni horii sana keessaa ba'u namicha sanaaf waaqa walitti araarsa ture. Hin dogoggoree. Oromoonis immoo kan godhaa jirtu. Gaafa gumaa kafalchiistu. Gumaan namicha santu ajjeefama osoo hin ta'ini horiitu qalama. Horii sana eessaa fuutee oduu kana eessaa argatte Oromoo yoo jette Oromoon beekumsumaan kitaaba qulqulluu kana beekti. Oromoon beekumsumaan. Amma waan dheengadda dhufe wotu dhugaa kaleessa turte tana balleessuuf. Dhugaa Oromoon harkaa qabdu sana balleessuuf. Wanni suni gara birootti hin taate. Oromoon dhugaa irra jirti. Oromoon hin dogoggorre. Dhuguma kun hin dogoggorre. Gaafa abbaan kiyya du'e bara 85 du'e abbaan kiyya. Gaafa boo'a balleessan horii qalanii hunduma keenya adda addaa dhiiga adda addaan tuqan adda. Kallachaan tuqan. Eessaa dhufe kun jennaan maalidha? Macaafa qulqulluu keessatti bara kakuu moofaa keessatti kitaaba qulqulluu keessatti barreeffameera. Israa'eloonni gaafa harka warra Gibxii keessaa baatu Waaqayyo gooftaan Gibxoota rukutuu barbaade maal godhe? Israa'elootaan immoo gubanii keessatti dhiigaan tuqaa. Maaliif jennaan duuti hin seentuin? Duuti adda maali? Duuti ibidda jahannam galuudha. Ibidda jahannam galuudhaaf adhallee dhiigatu barbaachisaa jechuudha. Oromoon dhiiga beekti. Dhiigni sunis adda isa bara dhumaattiif immoo dhiiga Kiristoosii ta'uu isaa beekamaadha. Gaafii tokko isinii kaasa. Oromoon hin guddifata. Guddifata beektaa? Beekama. Guddifachaa. Atillee ni beekta. Guddifachaa. Guddifachaa kana eessaa fuute Oromoon? Maalirraa fuute jettee yaadda? Nutis immoo kaleessa ilmaan Waaqayyoon turre. Maal nu godhe kanaan wal fakkeessitee Oromoo tana ilaaluu barbaade. Eessaa fuute? Waan guddifachaa kana eessumaa nu fuute Oromoo waan jedhu yaada. Gaafii bareeda. Guddifachaan ingitii garaagarummaa namoota gidduu jiru sabummaa yookaan ammoo wadhabiinsa jibbiinsa Oromoon kaleessumaa of keessaa qabu. Kana ammoo waan kitaabni qulqulluun barsiisu irra abboonni keenya dur ofii galchanii nama gosa isaa fira isaa afaan isaatu hin beekin ofii qabanii ollummaan ofii guddifatanii indoommi yoo keessatti ilaaltan Oromoon maal jedha isinii fakkaata ilma ofii gudeedaa uumate caalaa ka guddifachaa santu gahee qabaa jette Oromoon. Qabeen dhalee caalti. Qabeen dhalee caalti. Waa Oromoo dhugaa. Kanaaf
guddifachaan kun addallee nama fagoo kafira godhee ofii qabee gara ofiititti qabatee hammatee jiraatudha Oromoo. Inni kun ammoo kitaaba qulqulluu wajjin wal bira qabnee gaafa laallu nu'u karaa badii karaa cubbuu irra jirru warra cubbuun rabbiin irraa nu fageesse kana rabbiin ammoo karaa ilma isaa karaa almasii isaatiin ofin nu qabee nu odoon taane ilma isaa laalee ofin nu araarsee isa wajjin karaa isaatiin maqaa isaatiin nu guddifate adda ammoo ilma isaa san nu caalchifatee nuuf bakka keenyatti inni du'e akkuma duraan kaaftanii cubbuudhaaf dhiifamni ka dhufuu maali? Araarri ka dhufuuni dhiiga. Yaa maalidha? Kabajamtoota. Dhugaan tun dhugaa haalamtuu miti. Dhugaa ukkaamamtee haftuu miti. Dhugaan dhugaadha waa'ee dhugaallee booda dubbanna. Oromoon gaafa guddifatu zim jedhee fuudhee guddifataa miti. Oromoon guraageen guddifata. Kambaatan guddifata. Waleeyitaasin guddifata. Harma godhata. Gaafa fudhatu garuu korma qala. Kormi sun maali? Dhiigatu jiga. Dhiigaan guddifata. Gooftaan Yesuus Kiristoos nuti ijoollee madhataa taanee utoo jirru. Ijoollee hamminaa taanee utoo jirru. Ijoollee du'ootaa taanee utoo jirru dhiigaan nu guddifate. Karaa dhiigaatiin. Oromoonis dhiigaan guddifatti dur kitaaba kamirraa argattee yoo jette abbootii kiyya dura dur na darbee jedhe. Gadaan 8 lakkaa'ee dhufee na bira ga'ee jedhe. Jalqabni isaa hoo yoo jette kitaaba kana wallaaluu dhabuu ni danda'a garuu dubbii kana Oromootti kan dabarse warra kitaaba kana qara'e. Sirrii kun. Walaayittaa gaafa guddifatu dhiigaan guddifata kormatu qala. Guraagee gaafa guddifatu guraageen gaafa harma hode gaafa guddifataa kanaaf gale ani guraagee ofiin hin jedhe. Ani eenyu ofiin jedhe ani Oromoodha jedhe. Ani Arsii gosa keessaa gosti keen gosti kiyya Liiban Waaji Faarachuu Daawwe illa akkaataa jechuudha gosa. Lakkaa isinis gara birooti jechuudha gosoota beektan jechuudha. In guddifata gaafa guddifatu maaliin guddifata? Dhiigaan. Maaliin guddifata? Dhiigaan guddifata. Maqaa moggaasaa. Maqaalleen kenna. Warri seera kana beektan sirriitti beekuu dandeettan garuu dubbiin ruutiin ishee kan dhufte eessarraa dhufte asirraa dhufuu isii adnaa baafadha. Quraana irraan dhufne. Quraana kanarraa miti kan dhufte. Asirraan dhufne. Asirraa osoo hin ta'in guddifachaan asirraa dhufe. Guddifachaan halaala nu biratti. Halaala jechuun eeyyamamaadha nu biratti. Guddifachaan. Nutis immoo ijoollee hamminaa kan turre Kiristoosiin guddifamnee ijoollee isaa taane. Amma nuti immoo ijoollee Kiristoos jedhama. Maalidhaan? Nu guddifachuu isaati. Ilmaan isaa jedhamna jechuudha. Akkuma Abiyyi ijoollee isa mucaa guddifate kan ofii godhate jechuudha. Dhiifama. Gooftaan isin haa eebbisu. Mee gaafii tokko isinii kaasaa. Oromoon waa jetti dur. Dhugaan dhuga'aa jetti. Dhugaan ilma rabbiitii jetti. Dhugaaniif jabbileen galgala galtii jetti. Dhugaan hin qaccatti malee hin cittuu jetti. Dhugaan ilma rabbiitii jetti Oromoon kaleessa. Eessarraa argattee jiru abbootii irraa na dhufe. Kitaaba qulqulluudhaa yoo wal qabsiifnu dhugaan ilma rabbiitii yoo jette Oromoon kaleessa. Kitaaba qulqulluu wajjin wal qabsiiftu dhugaan ilma rabbiitii maalidha? Eebbifame barsiisaa. Wanni kun ani baay'ee na jajjabeessa. Akkasuma immoo hawaasa kiyyatti akka boonu kana taasisu keessaa tokko guutummaa yookaan immoo baay'ina jechamaa fi yaada falaasamaa hawaasa bal'aa keessatti argamu kan macaafa qulqulluu keessa jiruudha. Isaan keessaa tokko dhugaan ilma rabbiiti kan jedhu. Dhugaan ilma rabbiiti yoo jedhamu rabbiin haadha manaa fuudhee ilma dhugaa jedhu argate jechuu miti. Rabbi hin dhalchu. Dhugaan ilma rabbiiti jechuun abbaan dhugaa waaqa. Abbaan dhugaa rabbi. Nama sanii dhugaa kennan malee dhugaa san keessa
Abbaan dhugaa sanii, abbaan dhugaa namichi fudhate sanii waaqa. Dhugaa waaqatu namaa kenna. Dhugaan hin qadhatti malee hin jirtu. Dhugaan tama abbaa dhugaati. Abbaan dhugaan murate. Dhugaan ilma rabbiiti gaafa jedhu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos illee macaafa qulqulluu keessa wangeela Yohaannis irratti karaan illee dhugaan illee jireenyi illee anaa jedha. Yesuus Kiristoos inni lafa kanarra deddeebi'ee nu barsiise sun innumti mataan isaa dhugaadha. Hubadha. Addunyaa kana keessatti dhugaan qabatamaan hin jiru. Istaandardi malee absolute truth hin jiru. Garuu ammoo Yesuus Kiristoos absolute truth dhugaan namni barbaadu sun anaa jedha. Dhugaan ilma. Dhugaan ilma. Oromoon dhugaan ilma rabbii jette. Ta Oromoon dhugaan ilma rabbii jedhu sun Yesuus Kiristoos. Qabadha. Eebbifamaa barsiisa. Kitaabatu jedheen. Amma qabxii jabaa kaaftanii Oromoon nuura rabbiitiin durumaayyuu waa dhibeessiseeniti. Nuura rabbii gaafa isiniin jedhu namni tokko yoo hamaa dalaguuf ta'e lakki hamaan dalagini yoo sobuuf ta'e sobini jedhee nama waliin jiru san dursee kan nama himu jechuudha. Nuura rabbii saniin ammoo beekanii gadaan warri uummata bulchu warri ammoo nama araarsu warri uummata kanaan dura hoogganaa turan uummata Oromoo kana dursanii waliin jiran kuni dhugaan akka ilma rabbii ta'e waan beekan waan ammoo aadaa godhatanii qabatanii dhufaniiran kana ittiin bulanii adhagaaniiran. Adha ammoo waa haarawaa tokkotu yeroo kana uummata keenya mudataatiin jira. Dhugaa ilma rabbii hin jedhina. Dhugaa ilma rabbiitiin hin jedhina. Ilma rabbi ilman qabu. Yoo kana jedhamu mee asaa deebinu. Uummanni keenya kakalee aadaa kana qabatee dhufeen uummata keenya santu soba'ama. Warra amma guyyaa keessa dhufee ilma rabbiitiin jedhina dhugaan ilma rabbiitiin jedhina jedhu kanatu sirrimu. Kana yaada dhugumaatu moo tarabbiitiin miti? Dhugatu tarabbiitiin miti moo yaada mishaa kaaftee barsiisa. Kanaaf maal inni wanti jiru mee haalaan duuballee deebinee amma bakka geenye kanallee borullee garam akka deemaa jirru haalaan. Galatooma obboleessa kiyya. Dhugaan dhugaadha. Kitaaba kana keessatti dhugaan walaba nama baafti jedha. Dhugaan birmaduu nama baafti. Dhugaadhaan jiraadhaa jedha. Dhugaan Yesuus. Oromoon kaleessa sadan muraatii fi sadan duraatii muramte jedha gadaan. Abbaan murtii muramte jedha. Sadan duraattuu muree muramte. Sadan muraattuu muree muramte jedha. Dhugaa fi dhugaa dubbadhaa fi muramte jedha. Dhugaa dubbatanii fi muramte jedha. Dhugaan Yesuus. Oromoon beekteetti bar. Amma bar Luqaas moo Yohaannis irra jiraa bicha adda baafachuudha malee kaleessayyuu dhugaan dhugaadha. Dhugaan ilma rabbiiti dhugaadha. Ilmatti kan amanu jedha kitaabni qulqulluu Yohaannis 3:3 dhugaani jedha. Ilma rabbiiti. Ilma isaa kanatti kan amanu jedha. Jireenya bara baraa qaba jedha. Kan ittiin amanne ammoo firdiitti isarra jira jedha. Eenyutti? Ilma kanatti. Ilma rabbii. Dhugaa ilma rabbii taate. Dhugaan illee anaa jedha akkuma obboleessi kiyya dubbate. Dhugaan illee ana. Karaan illee ana. Jireenyis ana jedha. Eenyu akkas jedha? Ilma. Ilmi eenyu? Ilma rabbii. Oromoon hin sobne. Oromoon beekaadha. Amma dheengadda ka dhufe tokko amma dhugaa tana micciiruu barbaadanii maal jedhanii rabbi ilma qaban jedhinaa jechoo jalqaban. Namichatu Sumaalee kana Habashaa biyya Sumaalee kanatti mana nyaataa dhaqee nyaata ajajatee nyaata. Nyaata oduu nyaatu namichi Sumaalee illee biratti paastaa ajajatee paastaa nyaata. Paastaa yoo inni nyaatu
Kasumaalee harkaan fuudhee akkanatti jedhee nyaata. Aadaa isaaniiti. Ka Habashaa ammoo maankaadhaan mokkore. Garuu ammoo jalaan namicha kana ilaali. Qabamuu fi diddee shuukkaadhaan qabamuu fi diddee jennaan namicha ilaaleeti walitti beekanne paasta shuuttaa jedhee lafa kaa'ee akka Sumaalichaa kana mammaree kaa'achuu jalqabe afaan. Warri dheengadda dhuftanii dhugaa tana rabbi dhugaan qabu rabbi ilmaan qabu jettan walitti beekanneera dhugaan ilma rabbiiti Oromoon kaleessaan beetti ilma rabbi jechuu barbaadeeti. Gooftaan isin haa eebbisu. Barsiisaa qabxii cimaa wayii kaaftanii turtan. Sadammaan itti mureettan. Sadan muraatiif sadan duraa. Harkaan. Amma bee waan baay'ee waan kaleessa Oromoon akkanuma rabbi isa beeksise haadha aadaan kalee dhufe tokko jijjiiruuf ta'a. Sadan sun yoodaan sadan sun kaammoo tokko ta'e kaammoo karaa sadii of ibsa. Amma bee rabbiin namni ijaa arge way jira. Rabbi ijaan hin argamne sun sagalee ofiitiin ilma ofii ilma kiyya. Oromoon illee dhugaa ilma rabbii. Kana ammoo Oromoo akka beeku ka godhe nuura rabbi. Argitanii nuuri rabbi ilmi rabbi rabbi sadamura akka. Keessumaan amantoota tokko keessa amantoota garaagaraa keessaa waaqa sadii qabdanii nuun jedhan yeroo tokko tokko. Oromoon bar waan tokko je tokkocha duraa tokkocha muraallee jettiimi. Akka. Oromoon bar tokkocha muraa jetti tokkocha duraa jetti. Oromoon illee kabeetu waaqa meeqa? Tokko. Kiristaan illee kabeeku waaqa meeqa? Tokko. Kun illee kabeeku waaqa meeqa? Tokko. Garuu sadan muraa kun maali? Rabbiin kalimaa isaatiin ilma kiyya jedhe. Hafuurri rabbii bishaan irra ture jedhaan sagalee waaqaa. Rabbi mataan isaatu hafuuraa jedha Yohaannis 4:24 irratti. Rabbi maali? Hafuura. Warri isaaf salaatanillee dhugaa fi hafuura isaaf salaatuun hin ta'aafi jedha kitaabni Rabbi. Oromoon beektu ante. Oromoon beektu. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya Waaqayyo bara keessa haa eebbisu. Oromoo fi kitaaba qulqulluu kana wal qabsiifnee yoo laallu Oromoon guddaa kitaaba qulqulluu kanarraa hin fagaanne. Egaa dhugaan immoo Kiristoosiin ta'uu beekuudha keessumaan waaqeffataa keessa kan jirru waan garagaraati. Dhugaan ilma waaqaati dhugaan ilma waaqaati dhugaan sun immoo Yesuusiin ta'uu isaa kitaabni dura nu barreesse. Dhugaa sana hiika isaa beekuu isinirra jira. Egaa araarri dhiigaani dhiigni illee kan Kiristoosiiti. Yohaannis 1:26 irratti ilaa hoolicha Waaqayyo isa cubbuu ilmaan namaarraa fuudhu jedhamee barreeffamee jira. Kanaaf gara Kiristoos kana gara dhugaa kana gara dhiigicha kanaa koottaa. Fayyinsi wudu'aan osoo hin ta'in fida'aani. Wudu'a jechuun bishaan dhiqachuudhaan xaarfachuudhaan. Fida'a jechuun immoo isa fannoo irratti dhiiga dhangalaasee ittiin nu fayyise kanaani. Oromoon beektuudha. Amma waan hafte bicha itti guuttadhaa. Waan amma mandara keessatti waliin jiraachuu, waliin nyaachuu, waliin dhuguu kana dhoorgamaa jiru kun haa hafu. Oromoo waliin haa nyaatu, waliin haa awwaalatu, waliin cidha haa baafatu. Kun tokkummaadha. Waanuma barreeffamne yeroo tokko tokko dhoorgaadha jettanii dunkaanii dhoorguun kunillee Oromoo duree keessa hin jiru. Oromoon kaleessa wal baadhatti, waliin falti, boo'a waliin teettee, boo'a waliin balleeffatti. Adhamoonni kun immoo ta'uu dhooggamaa jira. Eessaa dhufe ka jedhu adda baafachuu illee barbaachisaadha. Dhaloonni keessumaan jenereeshiniin ammaa kun horaa bulaa deebana. YouTube kana subscribe godhaa, like godhaa, kan birootiif share godhaa. Gooftaan isin haa eebbisu. Tajaajila kana cinaa warra dhaabbachuu dandeettan. Asuma baawuma kana jala jira bilbillisi. Akkasuma bilbila YouTubein tokkollee jira maal jettee? Isheetu jedhama. Isheetu jedhaati fuula kana argattu. Subscribe godhaa fi gooftaan isin haa eebbisu. Isin jaalannaa sagantaa birootiin hanga walitti deebinuuf nagatti nu turaa eebbifamaa.